harca'e. Kanaaf osoo ittiin gahin keessumaa ilmaan Oromoo waraana keessa jiran raayyaa ittisa biyyaa jedhaman poolisii riphee lolaa, poolisii humna addaa, poolisii idilee, milishaa. Kun hundumti isaayyuu keessumaa amma uummanni dhiira namni ta'e gabaa bahee lafa qonnaa dhaqee lafa buna funaanaa dhaqee eessa dhaqee galaan jiru dachaafamee ukkaanfamee egaa qaqqabuuyyuu baanne akka seenaarraa beeknutti xumura bara dargii waan fakkaatu afasaa ka jedhanitu jira jechuudha. Uummanni kun qawwee fudhadhaa rakkoon hin jiru dhaqaa. Garuu Oromoo humneessuu irratti ittiin hojjennaa jechuudha. Waraabessi keessaa isaa jiraatu, waraabessi diidaa isaa dhufu, Oromoon yoo humna ta'e kamiyyuu ittisuu danda'a. Saba guddaa. Sabni guddaa kun siyaasni gamnummaa qabdi, siyaasni ganiinsa qabdi, siyaasni maalii warra jedhuun burjaaja'ee akka qawween hidhanne ta'e yeroo qawwee hidhatu immoo si'amee qarraa hiikame akkaataa kanaanii qaanii gabrummaa addunyaa kanarratti riyyaa hin qabne keessa turuun kun hin taatu. Ammoo qaanii sana keessaa ba'uu fi falmii hadhooftuudha gaggeessuutti jirra. Falmii sana keessatti hirmaachuuf ammoo meeshaa nama barbaachisa. Meeshaa sana hidhadhaa Oromoon. Meeshaa hidhattan sana garuu waraana bilisummaa Oromoo kallattii inni kennu jalatti hiriiraati. Eenyuun iyyuu yoo ta'e osoo hin sodaatiin isa keessaas isa alaas na dhufa jettu waraabessa amma yuusee dallaasi seenes waraabessa diidaa yuusa jettee yaaddoftus akkaataa barbaaddetti impaayiriitii keessatti walqixa namummaa walqixxee wal kabajjee waliin jiraachuu yoo ta'e immoo mirga hiree murteeffannaa kee murteeffattee gabbaatee ollaa gaarii taate waliin jiraachuu yookaan ollaa immoo hamaa ta'es ofirraattis ta'e jiraachuu akka dandeessutti Oromoon akkasitti kan inni hojjechuu qabu. Hankanaa achi taa'anii iyyuu qofaa miti jechuudha. Waraana biyyittii keessatti ilmaan Oromoo jirtani keessumaa kanaan dura warri wal quba qabnu yeroo lolli dhufee Dabra Biraan maalii eessa ga'e jedhame waan jejjedhamaa turee fi quunnamtiin tutture suni ammas gara dhumaa dhufee hennaa dhiibee nama bira ga'u osoo hin taane ammarraa ka'ameetti qophaa'amuutu irra jiraata. Keessumaa milishoonni poolisoonni waraana bilisummaa Oromootti harka kennataa jirtanii sun karaa sirrii waraanni bilisummaa Oromoo akkasittiin dhuftanii qawwee keessan itti kennitanii harka kennattanii waliin lolla jettanii iyyuu miti. Hedduunsaa kanaan dura lola keessatti sin boojnee iyyuu nagaan mana keessanitti sin deebisaa turre. Waraanni mootummaa abbaa irree deebisee qabee sin ijjeesaa ture jechuudha. Amma akkasiin ta'u waraanni bilisummaa Oromoo da'oo gaachana isinii ta'e waliin loluu irratti qophii akkasiitu jira waan ta'eef hin yaadda'inaan sodaatiinaa jechuudha. Hedduun keessan immoo akkuma isiniin jenne dhaqaa qawwee fudhadhaa. Akkuma jennetti qawwee sana fudhaa jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo gaafa eessatti akkamittiin jedhu kallattii isinii kenne gara sanatti socho'uun dirqama ta'a waan ta'eef qawwee keessan jabeessaa fudhadhaa. Saba keessanitti dhukaasiina, haadha abbaa keessanitti dhukaasiina, ilmaan keessa waraana bilisummaa Oromoo keessadha jiru. Isaanitti dhukaasaa isiniin jechuu jiran leenjii gahaa malee rasaasa gahaa osoo isinitti hin kenniin. Baajata hin qabdan, miindaallee hin qabdani, mana keessanii nyaadhaatii lolaa isiniin jechuu jiran, biyya keessan eegdu isiniin jechuu jiran, biyyi isin irraa eegdanii, diinni isin irraa eegdan hin jiru jechuudha. Numa waraana bilisummaa Oromooti. Wal taaneetu biyya keenya eeggachuu dandeenya. Eenyuyyuu akkaataa kamiiniyyuu yoo nutti dhufe bifa ofirraa ittisuu dandeenyuu fi mirga hiree saba kanaa murteessuu dandeenyu irratti waliin hojjechuu qabnutti of qopheessuu qabdanii jechuudha. Waraannis beeknaa jechuudha. Waraanni mootummaa keessaa nuffee haala akkamii keessa akka jiru. Kanaafiyyuu waamichi ani isiniif godhu. Warri amma isinii ta'ee isinii mijatee yeroonsaa ammuma jettani gara waraana bilisummaa Oromootti. Qondaala gubbaa jeneraalota irraa kaasee koloneelota hanga asii gadii hoogganoota tiimiitti warri jirtanii waan ta'aa tures beektu walumaan beekna waan ta'eef ibidda akkasiitti deemtanii achumaanis qe'ee Oromoon golgoleessina. Qawwee Oromoos dabarsitanii kennuudha ta'a kumaatamaan kennitaniittu jechuudha. Kanaaf duulli kuni qawwee Oromooyyuu dabarsanii kennu. Yoo ilmaan Oromoo taatanii qabsoo Oromoof yaaddoo ta'e, saba Oromoof yaaddoo ta'e qawwee sana akkasittiin qisaasiinaa jechuudha. Waraana bilisummaa Oromoo waliin wal ta'a. Isa keessaas isa alaas isa kamiyyuu tikfachuu dandeenya. Kana kan hin jechuu barbaadu. Uummanni Oromoo silaaftuu isa miidiyaarra taa'ee uummata Oromoo akkasiin akkas ta'e as ta'e achi dhaqiin asin dhaqiin jedhee dogoggorsa osoo hin taane Oromoo inni uummatichi biyya keessa jiru ibiddicha keessa jiru ammoo inni kallattichas beeka maaltu akka hojjetamus beeka ibiddi duraa sunis isa irratti waan dhaguu qabdani dhagaa haa jechuudha. Lolli suni gama kamiiniyyuu
qe'ee Oromooti balleessaa gara qe'ee Oromootti deema xumurri isaa waan ta'eef sana ittisuun kan danda'amu afaaniin odeessanii osoo hin taane lafarratti hojjetaniiti lafarra immoo kan jiru waraana bilisummaa Oromooti. Kanuman dhaama. Waraanni bilisummaa Oromoo ammoo waan gabaabduu tokkittiin jedha. Maal jennaan kallattiin kenname hojiin hojjetamu qixa sanaan hojjetamaa jira. Waraanichis nama gammachiisa sanaan hojjechuu jira waan ta'eef ammoo dabalata waan hin jedhu kanaan dura waan hamtuu nu keessa tutture gadhummaa hedduu nu keessa tutture sun nu keessaa cabee yaa'ee dhaliila waa dhufeera waan ta'eef waan itti qabattan illee hin jiru jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo faaya warqee bareedaa dubartii yookaan immoo durba geessuu heerumaaf qophooftee faayyisunii morma irratti gurra irratti quba irratti naqamee bareedu sana ta'a malee yartuu gadhee hattuu saamtuu warqee morma namaa ijaan ilaaltee hawwituun ta'inaa jechuudha. Garaagarummaa guddaa qaba sun. Warqee mormarraa sana ta'uu fi hattuu warqee mormarraa ta'uun garaagarummaa guddaa qaba jechuudha. An kanuma dhaama waraana bilisummaa Oromoo. Kanaaf haalli yeroo jaaldaandii waan nama burjaajessu tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Tartiibaan dhufne adeemne wanti ta'e hundumti isaayyuu tartiibaan dhufame. Wanti nama burjaajessu tokkoyyuu hin jiru. Ummatichi waan barbaadu beeka, waraanichi waan barbaadu beeka, waan arganne beekna, waan dhabne beekna. Waan dhabne sana immoo akkatti argannuuf waan gochaa jirru hundumti isaayyuu daandii sanatti nu geessa uummanni sana gochuudha qaba. Kanaaf lolli adeeme moo filmaanni adeeme moo waan kamiin iyyuu Oromoon humna ta'ee baheetu hireesaa ofiisaa hojii manaa mataasaa ofiisaa murteeffatuudha qaba malee qara laaluun irra hin jiraatu jechuun barbaada. Fayyaa ta'e ulfaadhu wanni kanaan olii nama burjaajessu tokkolleen immoo hin jiru.